الراديو والرونجيلاتي. ريديون والرونجيلا تقوم مولدوتي رومو والرونجيلا وروباتين كوباي توربانيت سياتوكو ويا سامبدرا أجفتوت بيوتي غانف أفريكاف نانو ساتيف أكلا كوبس ساتي توبيات غلغل ساتي كل ألما هم ساتي كل ألما فلقات دمبالي غبابا كيلو هيدزي كما كل شانيف إبا شانيف كل شان يوكانس متر باندي كل أساقل رت أجفتوت كباف قدو غليس أوروباتي فمو أكلا كوبس ساتي قدو غليس أوروبات غلغل ساتي ديكتامي توكو هم ساتي ديكتامي توكو فلقات دمبالي قدو غليسا كيلو هيدزي كما توقف إبساديف شانتامي شانيرات كان سنككب تمساس ونجيلاتي كون راديو ورونجيلاتي كما بيكام بوكان تكنولوجي ونجيلاتي هم جروتي نموتني أكا نويفا أركيتكتي كانتران فالو يري توري يروساتي لوكاس مو كسما دوكتوري توري يروساتي كانا في نسمو بفا كانا بروفيشني كينياني يوكين اوغوما كينيان وكا يون تجاجلو كقبنو نوتمو لاتي سورا كانا في اما غن كانا في كانا نوجي كوبيسي كسما سجو ليغر تو كوجين كانا نوجيني ابليكيشني فارفنا غلا تواكا يوتي نو اركيتكتي توري باولوس مو اوغيسا سيرا لوكاس حكيمي تري إسان كون هندوم توغرو أغم مواق أيو كن نيف كنان ببل إنو انجيلاف ورد أما تراني دا نويس واق أيو أغم مواق أمنون أكا منسا كيس إسا تجاج اللوف نوا ميرا جدا درگگو روبا ملتا روبان برطا يونيورسطي فنفنة software engineering وغا شنفاتي بقون ناداف منا بروم ساتي غرا ماتي ساتي مغالانا كم تيرو في Achitti yeroo boqonnaa irra turetti waan waldaa kiristaanaaf eebba ta'u hojjetee maal hojjetee attamitti hojjetee maaltummoo isa kakaase seeduu sagantaa keenya har'aa keessatti keessummaa keenya gooneerraa nutti himaa harka fuuni attam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtootaa dhaggeeffattootaa reediyoo warra wangeelaa reediyoon warra wangeelaa har'as sagantaa ishee garaagaraa qabatte kunoo dhiyaatteetti. غافيف ديبي درگگو روبا ولينغون لاتيس ارگا سگلي واقيو ماتدري واقيو اوفيساتين سيفون دربا جدون توربي دربي وجتا اونگيلا گلتي هايلوتين نو جلقبمه حرا كوتال مفاف اساتوم راسا ولينگينيا ايگا هنگ توم راسا گنتا كينيا تكنولين تاتان كانيس نافيرو قوبي سارا ديو رونگينا ان روب سمكوتي سگنتا كينيا وجن يرو يبا گباتان سنين جدا Singato sabakayade maruko gupajrta wantatu maruko gupajrta wantatu jada guftatu waqayo sinaybisu arras matadre torbe olijini lalaturre olijini lalutufna matadren kenya waqayo siful durajira kanjedu da ke sadebi bokonna soddemi tokko lakobsa tokko amma saddetit kanjiruta مهن كدن دقيقة لما يا واق أيو واق الرتي لفرتي أبو قوتو كان قبدو أمني كي جبا سغلين كي جبا كان تاي سغلين هم نك أبو سغلين أمو دن دو سغلين جراج سو دن دو سغلين چفابنو سغلين وانجو چبسو دا سغلين كي سغلين كان الأغاو الاف يرونو لاتكناف مكا يسوس كريستوسين غلن نسيفتو يا واق أيو نموني سغلي كان أغاني بيا غرا غرا كيتا أني بيا عربا كيتا أني يا واق أيو غوفتا جدو غلي سبا بيا غرا غرا كيتا أني كان أغاجرن
biyya kooluutti galan kee ta'anii dhaga'aa kan jiran, Oromiyaa kee ta'anii dhaga'aa kan jiran, addunyaa kana guutummaa kee ta'anii dhaga'aa kan jiran hundinuu maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin sagalee kanaan afayyan. Yeroon keenyaaf harka kee keessatti eegamu maqaa Yesuusiin ameen. Qabxii sadaffaan Waaqayyo maaliif si fuuldura jira isa jedhuuf si dhaalchisuuf si fuuldura jira. Sagaleen torbee walii wajjiniin dubbifanne lakkoofsa 3 Waaqayyo si fuuldura bu'ee ofuma isaatiif hin ce'a erga jedhee booda warra achi si lolan sana si fuuldura hin balleessa erga jedhee booda biyya isaaniis hin fudhatta jedha. Asirratti biyya isaanii fudhattaa sagalee jedhu jira. Gara teellaatti deebi'een sagalee Waaqayyoo keessaa ilaalaa ture. Biyya isaanii hin fudhatta kan inni jedhu sun biyya sana isaantu kan isaanii godhate malee Waaqayyootu isaaniif kenne miti. Biyyi sun kan kennameef abbaa isaanii Yaaqoobiif ture. Gaaf tokko Yaaqoobi obboleessa isaa jalaa baqatee gara galgalaa mana biraa ba'ee aduun itti lixxe. Aduun gaafa itti lixxu sana biyyuma sana keessa ciise halkan dhagaa boraafatee jedha. Lafanni dhagaa boraafatee ciisu sanatti seera uumamaa boqonnaa 28 lakkoofsa 10-15 gaafa dubbiftan Waaqayyoo gadi bu'eetti dubbata jedha. Yaabbannoo lafa dhaabbatee fiixeensaa bantii waaqaa bira ga'u tokko arge jedha. Yaabbannoo kanarra ergamoonni Waaqayyoo gadin bu'uu olis hin ba'u turan jedha. Gararraa isaa immoo Waaqayyo dhaabatee ture jedha. Lafa onaadha. Namni hin jiru, hiriyyaan bira hin jiru, obboleessi ari'aa jira, obboleessa baqatee fiigaa jira, haati isaa isheen baay'ee isa jaallattu biraa hafteetti, abbaan isaa inni dura isa eebbise biraa hafeera, homtuu hin jiru. Lafa onaa keessatti, lafa homtuu hin jirretti Waaqayyo waaqarraa yaabbannoo gadi diriirseef. Iddoo sanatti Waaqayyo yaabbannoo diriirsee ergamoota ergee niifne sagalee isaas erge. Sagalee isaa isa nama jajjabeessu, sagalee isaa isa nama fayyisu, isa madaa namaa wallaanu, isa caba namaa wallaanu, isa dhukkubarraa nama fayyisu, isa qofummaa keessatti nama jajjabeessu, isa jajjabina namaaf ta'u ergeef Waaqayyo. Namni sun sodaachaa jira. Karaa deemu sana keetti attamin ta'a, nan du'a moo biyya sana nan gaadhee sodaachaa jira. Karaa irratti nan du'a, lafa onaa kana keessatti nan du'a jedhee sodaachaa jira. Waaqayyo akkasittiin jedhe hin duutu ittiin jedha Waaqayyo. Lafa onaa kana keetti hin duutu, jireenyi kee hin dhumu, hin baddu, seenaan kee asitti hin raawwatu, seenaa karaa fagoo si fuuldura jira, seenaa bara dheeraa si fuuldura jira, atarra qobaa kee ciibtaa, ani garuu saba guddaan si godha ittiin jedha Waaqayyo. Nama tokkoon nama guddaan si godha, saba guddaan si godha, ati hin deemta, karaa kanarratti sin eega, achi geessa, hin deebita, biyya keessaa baate kanatti sin deebisa, nagaadhaanan si deebisa jedhe Waaqayyo. Akkas jedhe Waaqayyo lakkoofsa 15 irraa dubbachuu dandeessu. Seera uumamaa boqonnaa 28 lakkoofsa 15 irratti maal jedha? Waanan sitti dubbadhe hundumaa siifan raawwadha malee singatu ittiin jedha Waaqayyo. Waanan sitti dubbadhe ati nama kakuuti, ati mucaa kakuuti, ati abdii baay'ee na biraa qabda, anaaf si gidduu kakuu jira. Kanaaf kakuun sun immoo kakuu baay'eedha. Kakuu waa'ee guddinaati, kakuu waa'ee dagaaginaati, kakuu waa'ee bal'inaati. Kakuu waa'ee dagaaginaati, kakuu baduu miti, kakuu seenaan kee lafa onaa kana keetti duutee hafuu miti. Ani sin ballisaa, si wajjiniin hin jira, hin sodaatin ittiin jedhe Waaqayyo inni hundumaa danda'u. Egaa kutaan amma dubbise keessa deebii keetti immoo gaafa dubbiftan waggaa 430 booda sabni sun waggaa dheeraa booda gaafa achitti deebi'u lafi sun qabameera. Warri humna qaban, warri haboo qaban, warri dandeettii qaban irraa ari'atanii nutti hin seentan ittiin jechaa turan. Kanaaf Waaqayyo akkas jedhe isuma isaan isin hirkaa fudhatan kana dhaala, kana dhaala godheen isinii kenna. Kana jechuun maal jechuudha? Namni tokko isinitti falmuu akka hin dandeenyettan isiniif mirkaneessadha Waaqayyo.
kankesan homtu isinjala fulachu hindende ujede wake akas jede wake yo yasu bokonna toko lakosa di ragavalu biftan wake yo akas jede lafafani milake sani irrejetu hunduma dabarsene sinitikenna ega moichan in altu ala goden isinif kenna jede saba wake yo kanan sinitilubachu barbadu Namoni manakesan irraariam tanijirtan lafakesan irraariam tanijirtan biyakesan irraariam tanijirtan namoni halarakisa kiyajirtan yeroma kanalle yerosa galen kundubatam lafona kesa kanjirtan jireñi lafona sinittitae mati raddabatani firarraddabatani abdi kesan kutatani manahidatti galtani anko asititumura makanjettan waqayyo sinjajjabe subarbad alaketan sidebi salawaqe Ala ke umtus jalafura chundanda ujara. Sagalen waqayyo waena abot gafalubbatu. Ala sarra motina jeda mutokko. Ka ehaada manasa o jimmari ate. Irra ariachulaf gafan itibaye. Natti gurguri jede. Sababi ori kabuf. Natti gurguri jede. Sababi loltu kabuf. Natti gurguri jede. Sababi yero kabuf. Natti gurguri jede. Sababi umna kabuf. Natti gurguri jede. Sababi motumma kabuf. Akkas jede. Namnisun. Iyesi sun. Naabote nakkas jede rubbate. Ala ko dabarse hin kennu jede ala ba ko ti abban ko kannaken yon orida beyu yon irratti jaru daddabeyu yon irratti dangalasu daddabe yori o farkada beyu investment idaf yon harra worida beyu ala ko hin kennu ala ba ko hin kennu yona jefte lena jefte male yodi ga ko lo lafte ledi ga ko lo lafte male ila anin kennu jede dabate morme Yerosana motina umna kabusun ahab kaetin isa jesise iga sarangalasise waqayyo waqarra sagale erge waqayyo diga dangalau sagale erga dala ko inkenu jedani diga sani worra dangalasani waqayyo sagale erga waqayyo diga dangalau inilala waqayyo diga daima dangalau inilala waqayyo diga dangalau waqayyo waqni nui waqesinu waqaf Firdi duga kenura, waqayyo kanini sinje chajiru, ila digni ke yo dangalaye yura alike sirka infurata mujeda waqayyo. Waqayyo iddo ati ejjete hunduma ala goden siken jeda na imballa tandagaqta jeda waqayyo. Hindarba. Yeroon dukkanaa kun hin darba dhaala kee tarii sababii dukkanaa farra arguu dhabdeetta ta'a naannoo kee arguu dhabdeetta ta'a waqayyo hin darba jeda. Hinda barsa waqayyo bariga namaa qaba waqayyo kanatti kiyatti dhaala kee argitee fudhattu qabxii arfaffaattanis hin dabarsa arfaffaaf hin dhumaa waaqayyo maaliif si fuuldura jira isa jedhuuf si wajjin jiraachuudhaaf ilaalaagaa torbee kan wajjin ilaallee si ceesisuudhaaf si moosisuudhaaf dhaala sii kennuudhaaf kan jedhu dhumarratti immoo si wajjin jiraachuudhaaf waaqayyo nama ceesise nama moosise dhaala namaaf kenne nama biraa hin deemu namaa wajjiniin jiraata keessa deebii boqonnaa 31 lakkoofsa 6 irraa iddoon sila dubbise torbee dubbise har'an dubbifne torbee dubbise sana akkas jedha tari yoo man si yaadachiisuuf dubbise lakkoofsa 6 irratti akkas jedha waaqayyo ofiisaatii si wajjiniin in adeema jedha si wajjiniin adeema jechuun dhibantaa sii ta'a jechuudha michuu amanamaa sii ta'a jechuudha. Fira sitaa jechuudha aantii sitaa jechuudha nama sittaanu sitaa jechuudha qofummaa kiyaasi baasa jechuudha si wajjiniin jiraata jechuudha lakkoofsa 8 irrattis iyyaasutti gaafa dubbatu an si wajjiniin adeema jedha waaqa kana jechuun maa jechuudha si wajjiniin an jiraadha jedha sagaleen waaqayyoo gaafa dubbatu wangeelaa Yohannis boqonnaa 14 boqonnaa 16 kana keessa gaafa waa'ee afuura qulqulluu dubbata waa'ee afuura qulqulluu gaafa dubbatu bara baraan isinii wajjiniin haa jiraatuuf jedha afuurri waaqayyoo namaa wajjiniin jiraata jechuun waaqayyoo namaa wajjiniin jiraata jechuudha waaqayyoo gaafa hundumaa nu wajjiniin jiraata
kanani sin turbachu barbad waqayyo gafunduma isini wajjinin jira amen jela furadda kun sagale keni waqayyo si wajjinin jira yo dukuba kejiratte yo mana hida kejiratte yo ariam tedaram tejiratte waqayyo si wajjinin jira atin ariam tejechun atin idam tejechun atin nipat tejechun waqayyo si bradi bechumit waqayyo si wajjinin jira waqayyo ni namagargalu nama wajjinin taw سوى جنين جرا إلا سغالي مكانان دقيقة لما تقول سيني كلاچو بربار هين كلان يادكي سنگرواك ايو تدي بسا سغالي كنكن نغيسان يو بربار دن كاتني دابتني كلاچو دن ديسو يو منكي جراتا منكي چفتني دقيقة مراسا كناف وليو جنين كلاچو نتاري او فاجر تيوتي دقيقة مراسا بيو دابتني كلاتن غاريتا سبب نسا يرو كانت افور واقايو لافاسين جيرتاني تروفي اكاسين ججابيسو هي ازومني بريزنت واقايو دو هوندو ماجرا ادو هوندو ما لافات جيرتو سنكيا حالا جيرتو سنكيا جرين كران واقايون هاليلويا بربرا موتيتي سولفنا ركان جراتو ادو هوندو ما الدنيا كان هوندو ما غوتي كان جيرتو الا نموني سغالي كانا دغانيا واقايو سكدا تشاجران اما يرو كانا سغالي كانان اكفايان سغالي كانان اكججباتن مدان ساني اكفايو ديبين ساني اككيسا بوكو وان جون اكراج ابو يا واقايو غلاني درساني دمبلي فولساني درا اك ديدي مخراكتينغو مقا يسوس كريستوسين سكرا ديرا فدكياتو اركيكي اركفاينا اركيكي اركينغا اركيكي اركيا واقايو ايباسون اكو جنين تو حال ركيسا كنكي اكچيان حال سوداچ سا كنكي اكچيان مقا يسوسين سنكرا ديا واقايو اكموي چارغتن الى ان لوبون مواميرا نيجتو اني مواميرا نا دوميرا كنجتو اما موي چكتي دغام الى يا واقايو سنكرا دالكون نبي كنج akkati haresitu akkati umnashe haresitu lubbu silagesu akkati haresitu sinkarada ya waqayyo o jinjirachuke barabaran o jinjirachuke afurike o jinjirachusa umnike o jinjirachusa akka ya waqayyo itidagamu sinkarada fedakev jalalake haito wan hunduma afsiya galatu maqa yesus kristosin amen Tabadu man sivdra Baka kip tengisa Kahe dangan sudra Anatu sifinava Or mangal chuwa inke Afisi bagaira Ndufisera yetake Nadabi kip natumna Itigava tamanki hundafana Nadabi kip natumna Itigafa tamanki hundafana Matasiti dupade sifarra wadamade Singatu sifarra wadamade Singatu Nikesa bakayade baruko gupajrta Wantatu baruko gupajrta Wantatu jada gufta Kun radio rongelati sagantan Kenya itufa Metrobandi kura sagali wakani simo kilo hertz kuma kuna shanif di pashanif kuna shaniratti Wiyya sambadura galgala saati kura lama ama saati kura lama furakati kanisini darbu Tamsal sakana YouTube irratti SoundCloud irratti Kara Facebook ya kasuma simo kara website Kenya hordofu dandesu Website in Kenya makansa www.uoece.org jalama Errani sini debi www.uoece.org jalama Daki fatot in Kenya biya Amerika mo Itti dabalan lakob sabil bila Shantoku saddeet lama afurduwa Torba duwa torba lama rat Tola bil biludan Akkasuma daki fatu akadandesan Isini yana chisa Facebook irra jirra Like inu tolcha YouTube if SoundCloud irra jirra Subscribe uchuda Karasin titol Morgafu dandesu Jalatam tota afkabajam tota Lagi fatuta kenya Ammo dabarin Kan gafif debiti Akkuman silabesi se Harrake summan kenya Dargaggo roba mulatati Roban barata university finfinne Department engineering Barata software engineering Waggashana fatiye chuna
dargaggoon kun kan inni dhalatee guddate magaalaa naqqamteeti kan inni tajaajilus immoo waldaa makaan yesuusii naqqamteeti. Sanbata guddaa darbee applikeeshinii macaafaa faarfannaa galata waaqayyoo hojjete waldaa keessatti eebbisiisuudhaan tola akka namootni daawunlood godhatanii bilbila isaanii irratti itti fayyadaman godheera. Roobaan kana malees nama mul'ata qabuudhaa gara fuulduraatti gama kana waan hojjedhu waan baay'een qabaa nuun jedha. Roobaa naqqamteetti bilbilee nu wajjin akka inni haasa'u gaafadhe innis tole jedheera. Jalqabaa kan hin gaafadhe wantanni bilbila irratti hojjete kun maal akka inni ta'e akka inni afaan isaatiin dhaggeeffattoota keenyaaf ibsu ture. Roobaan akkas naan jedhe. Amma ganna kanaa fi kan inni hojjete qopheessee akkasumas ijoollee gartokko wajjin kan inni hojjenne appilikeeshinii faarfannaa galata waaqayyooti. Innis akka itti fayyadamaa fi salphaa ta'utti jaarsolis akkasumas dargaggoota illee kan hunda galeessa godhate ta'ee itti fayyadamaaf illee salphaa kan ta'e akkasumas immoo faarfannoota tokko tokko immoo keessaa yeedaloo kan qabu kan yeroo baay'ee faarfatamanii. Macaafi kun akka irraanfatamnii fi akkasumas immoo itti fayyadamummaan isaa baay'ee waan ta'ee jiruu fi namoota baay'ee gidduutti akka inni beekamu akkasumas immoo dhalootaatti akka inni darbu jenereeshiniitti gara jenereeshiniitti akka inni darbu kana yaadnetu faarfannaa galata waaqayyoo kana namni salphaadhumatti bilbila isaa irraa akka fayyadamuu danda'u akka itti eebbifamuu danda'u fi kana qopheessuu dandeenye irraa jechuudha. Mee kana qopheessuudhaaf akka kanatti hojjechuudhaaf maaltu si kakaase? Maaltu si kakaase isa jedhuuf amma akkuma beekamu burqaan teeknoolojii wangeela ta'ee hamma jirutti namootni akka nuyifaa arkiteektii kan turan Paawuloos Faalooyerii ture yeroo isaatti Lukaas immoo akkasuma doktarii ture yeroo isaatti. Kanaaf nuyis immoo bifa kanaan piroofeeshinii keenyaan yookiin ogummaa keenyaan waaqayyoon tajaajiluu akka qabnu nutti mul'ateetudha. Kanaaf waldaan amma yeroo kanatti waldootiin baadiyyaa qarshii isaa itti ulfaata macaafa amma kana bitanii raabsuun hin ulfaata. Waldootiin biyya alaa jiran immoo waldootiin biyya alaa jiran kun immoo macaafota jijjiiran kana waan irraanfatamaa jiruu fi akkasumas illee baasii malee uummataaf akkasumatti harkatti kennuun ni danda'ama kan jedhu bilbila uummataa harka galuu waan danda'uu fi waan baay'ee yaadnetudha. Macaafa kana bitanii raabsuun gatii baay'ee barbaada. Akkasumas illee qarshii baay'ee nama gaafata. Waldaan immoo amma kanatti babal'achaa waan deemuu fi waan kana hin salphisaa laata jennee yaadnetudha kan hin mareenne. Akkasumas illee guddina afaan Oromoo aartii afaan Oromoo keessatti illee gahee guddaa gahee mataa isaanii taphata. Dhaloota amma afaan Oromoo irraanfachaa jiru. Afaan Oromoon illee yeroo itti akkas teeknoolojii keessatti badaa hirmaachaa jire kanatti immoo isa kana yaada keessa gashuudhaan namoonni mana isaaniitti illee ta'anii shaakaluu danda'u kitaaba kana yeedaloo isaa wajjin illee shaakaluu danda'u waldaa makaan yesuus keessatti yeroo hundumaa ni faarfatama waan ta'eef. Isa kana yaada keessa galchuudhaan egaa. Kanaaf teeknooloojiin akkuma wangeela keessaa ba'ee ammas immoo wangeela fayyaduu dirqama isaa waan ta'eef karaa kana waan baay'ee yaadnetudha jechuudha kan jalqabne. Kun baay'ee namatti tola. Maaliif ammaa yeroo si'anaa kana moobaayila yookaanis immoo bilbila harkaa kana nama baay'eetu of harkaa qaba. Bilbila harkaa of harkaa qabu taanaan faarfannaa ati immoo jette kanas hundumti isaanii tola of harkaa qabu jechuudha. Kun waan guddaadha. Anammaa appilikeeshinii hojjette kana moobaayilii koo irratti gadi buuse yookaan daawunlood godhee ilaalaan jira. Barreeffama qaba walaloonsaa jira. Yeedalloon immoo ganaa dhufaa jedha. Botaniin yeedalloo jira karaa gararraa. Isa immoo ganaa hojjetanitti dabaltu? I hope amma nama hundumaaf galuu dhiisuu ni danda'a. Yoo hunduma isaaf yeedaloon hojjetame saayiziin appilikeeshinichaa guddata. Kanaaf amma yoo fedha waaqayyoo ta'e sabbarjiin isa lammaffaa irratti akka jirutti yeedaloon hunduma isaaf galee akka bilbila. Achinaannequun hin dandeenyetti akka kanatti qopheessin inni yaalaa jirra gaayyoo fedha waaqayyoo ta'e. Baay'ee gaariidha kun. Mee yeroo dubbattu kanatti nuyi jetteetu dubbattaa hojii kana keessatti namoota si gargaaran baay'eetu jira moo baay'eedha sin gartuudhaan hojjettanii mee natti himmeessa kana? Amma isa kanallee haa ta'u iyyuu malee teeknikaal waayizii yoo hojjedhu iyyuu macaafa kana kan jiru amma haard kooppii isaati sooft kooppiin isaa hin jiru.
ijoolleen isa kana immoo fuudhanii gara soft kooppiitti naa geeddaran jiru. Ijoolleen gartuma keenya keessaa kanneen akka yuunivarsiitii kan baratan Dinqaa, Dinqisaa kan jedhamanii, Manaasee, Eebbisaa, Kennaa akkasumas immoo Galataa kan jedhaman ijoolleen jaan kun walitti qabamanii Waaqayyo baay'ee isaan eebbisu kitaaba hard koppii kana gara soft koppiitti mareenitu isaan gara soft koppiitti geeddaranii. Hin barreessamoo iskaan godhan? Hin barreessani. Akka jirutti 329 jira. Isa akka jirutti jaajaanii paartishiniitti godhanii hirmaannaadhaan gara soft koppiitti geeddaranii barreessanii ma fidan malee iskaaniin goone. Amma hojii guddaadha. Hojii guddaaf hojii yeroo dheeraa gaafatudha. Hojii akkasii kan hojjechuudhaaf rooba maaltu nama barbaachisa? Ammaa dargaggootni baay'een ogummaa kan qaban yookaan immoo fedhiisaa kan qaban sagantaa kana dhaggeeffachaa jiru. Akka isaan yaada tokko horataniif hojii akka kana hojjechuudhaaf appilikeeshinii hojjechuudhaaf maaltu nama barbaachisa? Baay'eegaa akkuma beekamu gargaarsi Waaqayyoo isa adda dureedha. Inni lammaffaan immoo dargaggooti seenaa amma yeroos qabna, humnas qabna, beekumsas waan qabnuu fi baay'een keenya yuunivarsiitii keessa baranna, koolleejii keessa baranna yoo ta'u dhaabbatee inviroomantiin ammallee inviroomantii duriirra waan baay'ee nama barsiisa. Kanaaf inni guddaan nu keessatti uumamuu qabu fedha yookiin paashinii isaa dheebuu isaa hojjechuu dheebuu mana Waaqayyoof hojjechuu dheebuu mana Waaqayyoo tajaajiluu. Akka jirutti baay'ee nu barbaachisa. Inni kun yeroo baay'ee nu biratti gadi bu'ee argamuu danda'a. Taa fedha dargaggootaa wajjin deemu waan dhiisuu ta'uu danda'a. Kanaaf fedhiin ni guddaadha jechuudha. Inni itti aansummoo yeroo aarsaa godhanii ta'anii hojjechuun aarsaa godhanii ta'anii itti yaaduun walii wajjin mari'achuun nama wajjin mari'achuun illee isa guddaadha jechuudha. Kaka'umsi illee akkasuma dhiibbaa mataa isaa qaba. Beekumsa qaban tokko kaka'umsaan ta'anii hojjechuun. Takka takka feelariitii yookiin iddootti wantoota nama harkatti kufu ni jiraata. Yeroo iddootti rakkinni guddaan nama quunnamu hojiirratti ni jiraata. Isa kanallee osoo abdiin kutatiin jabaatanii hojjechuun dargaggoota wal beeknu wajjin tokkummaadhaan hojjechuun illee kaka'umsa barbaachisaadha jechuudha. Kun ergaa guddaadha. Amma hojiin kun appilikeeshinii kan hojjechuun yeroo tilmaamu hammam si fudhate akkanatti himtetti boqonnaadhaa fi yuunivarsiitii irraa gara maatii keetii magaalaan akkamtee dhufte ammuma boqonnaan kee ture kanatti hojjetteefitti hammam ta'a yeroochi yoom jalqabde yoom xumurte? Walumaa gala kan inni fudhate ji'a lamaaf walakkaala. Kunis kan inni dabalatu jaarsolii waldaafaa dargaggoota tokko tokkollee giraamarii afaan Oromoo akkaataa qubee isaa iddootti dogoggora jiraatillee supervaayizii godhanii deebisanii yaada yookiin fiidbaakii laatanii deebiin fiidbaakii sun immoo hojiirra oolee tola olmos gara ji'a lamaa fi walakkaa fudhate. Gaaffiif deebiin nuti roobaa waliin goonee kana duwwaa miti kutaa lammaffaaf sattaan immoo torbee qabannee dhiyaanna. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rwwtavelingsvine
kudan sadde tamitok Oslo Norway jadati nubarresa Yokanis kara email kenya radio warongela at gmail.com jichuran nukunnama Torbe saganta bratin hamolit debinuti nagawa kayotin.